Akkam jirtu kabajamtoota maatii fataa tiitooriyaal har'a wanni nuti waliin ilaallu garaagarummaa liidarshiippii fi manaajimentii waliin ilaallaa jechuudha. Liidarshiip jechuun maal jechuudha? Akkasumallee manaajimentii jechuun maal jechuudha kan jiru gabaabsinee waliin ilaallee jechuudha. Okay. Gaafa manaajer inda liidar jedhamu garaagarummaa qaba. Manaajer jechuun maal jechuudha? Liidar kan jedhu jechuun maal jechuudha kan jedhu ilaalla bal'inaan. Garuu manaajeraa fi liidariin gonkumaa tokko miti jechuudha. Manaajer gaafa inni liidar wanni jennu garaagarummaa qaba jechuudha. Garuu yeroo tokko liidarshiippii fi manaajimentiin jechuun walitti nama duraa qabachuu dhufuu danda'a. Garuu waloon hojjetanii garuu walirraa adda baanii danda'anii garuu immoo hiikti isaanii garagara jechuudha. But these two terms are different meaning garaagarummaa qaba. Akkasumallee they should not be used interchangeably. Kanaafuu manaajer yookaan immoo manaajimentii yookaan liidarship manaajimentii gonkumaa tokko goonee fayyadamuu qabnu jechuudha. Garuu both is imply unique set of skill, characteristics and function. Function skill fi karakteroota garagaraa isaan unique ta'an set godhan isaan lamaan jechuudha. Garaagarummaan isaanii kana jechuudha. Garuu isaan lamaanuu meaningiin isaanii garagaraa tokko goonee fayyadamuu qabnu jechuudha. Unique isaan lamaanuu maal set maal godhu skill godhu irratti karakterii godhu akkasumallee hojiin isaanii function irratti garaagarummaa guddaatu jira jechuudha. Fakkeenya fudhannee liidarshiippii fi manaajimentii irratti jechuudha. Amma fakkeenyaaf some people lead without a managerial role. Namoonni tokko kaampaanii tokko keessatti osoo manaajerri hin jirre liidarshiippii qofaan hoogganamuu danda'an. Garuu manaajerri do not practice leadership. Manaajerri ammoo garuu liidarshiippummaa practice godhuu hin danda'u jechuudha. Namoonni tokko manaajeroo qabaatan manaajerri sana immoo gahee liidarshiippii sana bahuu hin danda'u jechuudha. Garuu namoonni iddoon takka bakka liidarshiippiin jirutti manaajimentii yoo jiraachuu baate sammuun tokko ni hojjetama jechuudha. Akkasumallee liidarshiip jechuun sooshaal infuulaansii gaggeessa jechuudha. Kan akkamii maal yoo inni itti sooshaal infuulaansii jechuudha. Komaan goolii isaaniirra fayyadamee goolii bira akka nuti riich goonuuf liidarshiippiin puushin godhuu danda'a jechuudha. Maaliif? Akkasumallee karaa biraatiin it is the art of motivating group of people. Aartii namoota jechuudha. Namoota hanga tokko goolii isaanii bira gahuuf motivate kan godhu art of motivating group of people kan jennu maali? Liidarshiip jechuudha. Akkasumallee manaajer jechuun yookaan manaajimentii jechuun the art of working through people jechuudha. Akkaataa hojiin takka itti hojjetamu karaa nama biraatiin jechuudha. With the satisfaction of what? Public employer and the employees. Kana jechuun satisfy ta'uu qaba. Maaliin hawaasni namni si hojjechiisan akkasumallee employees hojjetummaan achi keessa gurmataan isaa ta'u jechuudha. Kanaafuu the art of working through people jechuu dandeenyaan jechuun maal manaajimentii yookaan immoo manaajer jechuudha. Kaan immoo the art of working through people with satisfaction of public employer and employees jechuudha. Liidariin tokko goolii seet nu godha garuu manaajerri goolii liidariin seet godhe sana follow godha jechuudha. Achi bira guu follow godha. Akkasumallee when it is come to setting and executing company vision and aims garaagarummaa qaba jechuudha. Gaafa seet goonu akkasumallee execution yookaan vision fi aim company tokko gaafa seet goonu gahee liidarshiippiiti gahee liidaraatii fi gahee manaajeraa garaagarummaa jira haabawat different role jira jechuudha. Tokko miti. Akkuma jalqaba irra jennee liidariin seet maal godha goolii manaajerii follow godhanii position of organization their organization in the future on positionii keenya kana keessatti liidarii fi manaajerii garaagarummaan isaanii garaagarummaa guddaa jira jechuudha. Maaliif jennaan positionii rooliin isaanii garaagarummaa qaba jechuudha. Kanaafuu akkamitti yoo jenne tokko ilaalla jechuudha. Here amma fakkeenyaaf manaajerii play significant role. Manaajerii gahee inni taphachuu danda'u gahee baramaa jechuudha. Significant kan ta'e dabee kan jiru jechuudha roolii. Garuu liidarshiippiin ammoo liidariin maal godha transfer the company mission goal and vision to entire organization. Organizationii keenya san keessatti structure jiru abal waan akkanaa hojjechuu qabu visionii keenya kana missionii keenya kana jee namni kaampaanii san keessatti transfer godhu goolii liidar jechuudha. Manaajerri ammoo garuu keeping employees aligned with what core company goals and value. Namoota achi hojjetan hojjettoota keenya san visionii liidarii nu kaasan irratti akka turu ammallee waan goolii san bira akka nuti geenyu kan irratti nu gargaaru jechuudha liidariin. Liidaris think idea. Liidariin maal godha yaada manaajerri ammoo garuu yaada san akkamitti execution goona jee kan yaada jechuudha. Liidariin karoora tokko baasee yaada tokko lafa kaa'e manaajerri ammoo garuu yaada sana akkamitti lafatti gabbuufnee hojiirra oolchina kan jiru irratti focus godha jechuudha.
Akkasumallee liideriin jechuun wanni inni irratti xiyyeeffatu yaada qofa osoo hin taane waa'ee fiicharii irratti xiyyeeffata. Manaajarri immoo namoota walitti qabee waan liideriin jeessan akkamitti hojiirra oolchina kan jedhu irratti xiyyeeffannaa guddaa kennaa jechuudha. Kanaafuu bifa saniin garaagarummaan isaanii kana jechuudha. Akkaataa kominikeet itti goon ammallee akkamitti hojii liideriin nu kenne san ekisikuut goona kan jedhu irratti manaajarri fokus godha jechuudha. Okay, liideriin maal laala yoo jenne liideriin maal irratti xiyyeeffata gizee hedduu maali hojiin isaa yoo jenne why and what akkamitti maaliif wanni kun akkana ta'e akkamitti wanni kun akkana ta'e why and what gaafii jettu irra deebisuu irra fokus godha. Manaajarri immoo garuu hedduu yeroo hedduu wanni isaan irratti xiyyeeffatanii akkamitti when yoomii fi how akkamitti hojjetama kan jedhu irratti xiyyeeffannaa kan nu jechuudha. Therefore kanaafuu jechuun manaajarri primary responsibility what complete their tasks and reach their goals based on leader vision. Kanaafuu manaajarri gaheen isaa responsibility isaa guddaa maal taaskii kaampaanii san keessa jiru tokko ammoo irra kaa'amisan akkamitti kan viishinii fi miishinii kaampaanii kaasan akkamitti galma geenya kan jiru san irratti xiyyeeffatee ekiskuushinii irratti xiyyeeffataa jechuudha. Garuu seet kan godhu goolii yookaan viishinii miishinii san seet godhee manaajara kan kennu eenyu jechuudha liidaroota jechuudha. Leader is concerned with idea wanni inni irratti xiyyeeffatu idea related to the more high level sadarkaa gadii tanarra osoo hin ta'in leevilii olii irratti jechuudha. Kaampaanii tokko osoo jiraanne warroota olii jechuudha kaampaanii head office takka ammoo headquarter irratti gaggeessan jechuudha warroonni kanaa. Akkasumallee waa'ee manaajarri immoo gaafa kanama related to people according the role they play in decision making process. Akkaataa decision making process aangoo isaan qabanii viishinii gubbaatti manaajarri viishinii fi miishinii kaampaanichi gabbuusu kan liideriin lafa kaa'essan irratti akkamitti decision making goona kan jiru godii tana irratti xiyyeeffataa jechuudha. Akkasumallee what should be done kan jedhu jechuun maaltu dalagamuu qaba kan jedhu kaniif irra fokus godhu eenyu liidera yoo ta'e how should be done kan jedhu immoo kan irra fokus godhu manaajara jechuudha. Liideris liideriin maal godha akkasumallee kaalcharii kaampaanii tokko kireet godha manaajarri immoo kaalcharii liiderii kireet godhe san maal godha sappoorti godha jechuudha. When it comes to the organizational culture tokko keessa gaafa dhufnu manaajaraa fi liideriin garaagarummaan isaanii rooliin isaanii garaagarummaa qaba jechuudha. Akkuma liideriin kireet godhu kaalcharii manaajarri immoo follow sappoorti godhu gaheen isaanii garaagarummaa. Manaajarri kaalcharii organization tokko keessa maal godha lead the employees to what live up to the culture which is shaped by leader. Akkaataa sheepii liideriin lafa kaa'essan jiraatamuu qabu takkamuu hojjetamu akkaataa achi keessatti kaalchariin jiraatu saniin akka isaan hojjetan hojjetaa maal godha inspire wanta godha jechuudha lead godha. Akkasumallee inspire leader have power to what influence employee behavior illee kan godhuu danda'u leader jechuudha. Akkasumallee communicate the organizational culture and company wide keessatti communicate kan godhu leader jechuudha. Kanaafuu leader inspires godha akkasumallee communicate godha jechuudha kaampaanii walii galatti. Akkasumallee so drive employee to leave this company course and kana jechuun manaajaraa fi liidarri osoo kan waliin hin galle yoo kan ta'u taate kaampaaniin keenya core driving isaatiif kaalchara isaa kophaa isaatti galme geessisuun gonkumaa hin danda'amu jechuudha. With collaboration between management and leadership. Kanaafuu kaampaaniin keenya goolii isaa tokko ammoo core value isaa bira gahuuf lamaan isaaniitu maal godhuu qaba collaborate yookaan support godhuu qaban jechuudha. Liidarii maal irratti xiyyeeffate inspire people irratti xiyyeeffate manaajariin ammoo garuu push them into their success. Bakka akkamitti success galma geenya kan jiru hojjettoota isaa maal godha push godha jechuudha manaajarri. Leader have the great power to inspire people. Amma akkasumallee liideriin jechuun humna aangoo guddaa qaba gahee humna guddaa qaba namoota inspire godhuuf motive hamilee takhannu. Manaajarri immoo garuu are responsible for what their success and positive experience. Positive experience isaaniitiif success isaaniitiif yoo hojjetaan kufuu isaatiif takka immoo hojjetaan positive experience akka harkatu irra gahee guddaa qaba jechuudha. When leaders are unable to inspire the people gaafa jechuun liideriin tokko hojjettoota isaa inspire godhuu dadhabe manaajarri immoo taaskii gaheen isaa maal jenna akka uummanni success godhan gahee fudhatee hojjechuu dirqama qabaachuu. Akkasumallee yoonii fi jechuun employee hojjetaan kaampaanii tokko keessa jiru takka immoo hojjettoonni isaan jala jiran jechuun manaajara kaampaanii sana keessa jiran employees work effectively yoo seeraan dalagan taate result maalirraa kan ka'e open and transparent communication between what the leaders managers and employees jechuudha. Isaan jidduu walii amanamummaan jiraachuu walii hoogganamuu fi sirriitti isaan jidduu transparency jiraachuu akkasumas communication jiraachuu agarsiisaa jechuudha.
akkasumallee leaderiin the peak into the future waa'ee future irratti xiyyeeffata manager take action into the present waan future irratti leaderiin yoo xiyyeeffate manager ammoo godhu arra keessa amma keessa maaltu godhamuu qaba future keenya san bira reach godhuuf takkaammoo bakka san ga'uudhaaf present maal godhuu qabna kan jiru action fudhata jechuudha. Leader is basically more of future focused. Kanaafuu irra caalatti jechuudha leaderiin waa'ee future irratti focus godha manageriin ammoo godhu akkamitti execute godha takkaammoo akkamitti lafarra buufna kan jiru irratti xiyyeeffannaa guddaa kan jechuudha. The manager is the most important target. Managerri jechuudha targetiin isaa guddaan bishiin takkaammoo goolii kaampaanii sanii akkamitti bira ga'uu dandeenya arra maal hojjennee maal kan jiru jechuudha maal goonee maal fayyadamne utilize maal goonee procedure jiru takkaammoo kaampaanii waan lafa kaatisa utilize goonee budgetaa fi staffii jirtu fi organizational structure caasaa jirtutti keessaatti akkamitti goolii san bira geenya kan jiru irratti focus godha jechuudha. Akkasumallee leaderiin ammoo garuu think ahead dursee yaada akkasumallee capitalize on future prospect jechuudha. Waa'ee fuucharii keessa maal keessaa mudachuu danda'uu fi fuucharii irratti focus godhee baay'ee jechuudha capitalize godhee jechuudha irra hedduu jechuudha. Garuu waa'ee leaderiitii fi manaajeraa gaafa dubbannu biizinesii keessatti it's important to have both great managers and leaders. Maaliif jennaan kaampaaniin tokko organization tokko biizinesiin tokko success ta'uudhaaf lamaan isaaniitu namoota great managerii fi leaderii qabaachuu qabu jechuudha. So organization need a good leader. Organization tokko leaderii bareedaa isa baratu achieve the mission isaa bira ga'uuf jechuudha. Akkasumallee good managerii isa barbaachisa to ensure mirkaneessu the thing getting done to reach company vision. Wanni company vision lafa kaatisan bira ga'uuf akkaataa haala gaariidhaan hojiin hojjetamtee akka bira ga'uuf jechuudha. Barnoota dabalataa tajaajila yoo subscribe gochuun dagatina yoo viidiyoon kun si gargaare like gochuun dagatiin akkasumas hiriyoota kee hundaaf share godhi mata duree biraa kan akkam irratti akka isin qopheessinu barbaaddu yaadni keessan murteessaa waan ta'eef hordoftoota Fataa Tutorial viidiyoo kana jalatti waan comment sectionii gama jalaa kana description gubbaatti argamu kanarratti akka nu barreessitan kabajaan isin gaafanna. Fataa Tutorial waliin milkaa'inni keessan dhiyeenya qormaata irratti milkaa'ina gaarii isiniif haa ta'u. Hamma viidiyoo itti aanutti walgarruutti nagaa rabbii keessa jiraadha. Fataa Tutorial subscribe gochuun dagatinaa galatooma nagaatti.